Lakki gorfamee gorfamee anama gorfamee. Lakki gorfamee gorfamee anama gorfamee. Abaabu har'aa borbiyyoo dhumaa. Abaabu har'aa borbiyyoo dhumaa. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoo. Ameen. Waaqayyoo kan isin jaallatu, isinis Waaqayyoon kan jaallattanii, jaallatamtoonni maatii Waaqayyoo biyya keessas biyya alaas teessanii foddaa televezyiinii OCN'dhaan kan nu daawwattan hundumti keessan nagaa Waaqayyo isa jiraataadhaan akkam jirtu. Waaqayyoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos laguu jalqabne kanatti nu jabeessee walakkaa laguu keenyaa kanaan guyyaa ayyaana tulluu ejersaa yookiin guyyaa Dabra Zayitiidhaan baga Waaqayyoo fayyaa nagaadhaan ittiin isin ga'e ittiin nu ga'e. Waaqayyoo ayyaana kanaan nu ga'e maqaan isaa kan ulfaateef kan galateeffame nuuf haa ta'u. Iddoo maqaan isaa waamamutti maqaan ishee kan biraa namne qulqulleettii haadha keenya dubroo giiftii maaramii Waaqaa gaditti uumama jiran hundumaa olitti maqaan ishee kan eebbifame nuuf haa ta'u. Jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo guyyaa ayyaana har'aa ilaalchifnee barnooti keenya mata dureen nuti ittiin waliin ilaallu Wangeela Maatiyoos boqonnaa 24 lakkoofsa 3 irra kan jiru mata duree taasifanneeti. Jechi kun akkana jedha. Mallattoon dhufaatii keetii maalidha? Addunyaan kun kan dabartuu yoomi? Mata duree kanaan Waaqayyo nu gorsa, Waaqayyo nu barsiisa, Waaqayyo sagalee isaa nutti hima. Ani bakka dhaabadhee jirutti, isin immoo bakka teessanii dhaggeeffattan hundatti Waaqayyo sagalee isaa nu haa barsiisu. Mata duree barumsa keenyaa ammaa kana kan gaafatan duuka bu'oota gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa 12. Egaa gaaffiin kun immoo kan dhiyaate gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gaara ejersaa gubbaa taa'ee osoo inni jiruuti. Duraan dursa gara mata duree barumsa keenyaatti utuu hin seenin gaarri ejersaa yookaan tulluun ejersaa maal akka ta'e walii wajjin ilaaluudhaaf yaalla. Egaa tulluun ejersaa jedhamu kun biyya ba'aa Yerusaalemitti kan argamu yeroo ta'u karaa Geetaasamaanii, karaa Beetafaagee fi karaa Biitaaniyaadhaan kara oliitti kan argamtu, mukni ejersaa kan itti baay'atan, biqiltoonni baay'een keessa kan jiran iddoo lalistuu taatee argamtudha. Egaa akka mana kiristiyaanaa keenyaatti abbootiin keenya hayyoliin mana kiristiyaanaadhaa waa'ee tulluu ejersaa kana iccitiidhaan yeroo dubbatan gaara ejersaa kanaa fi gennata walitti fakkeessu. Akkasumas immoo Addaamii fi Kiristoosiinis immoo waliin fakkeessu. Hiikni kanaa iccitiin inni qabu maal inni yoo jenne, egaa gaarri ejersaa akkaataa isheen itti gennata fakkaattu kiruub kan jedhamu ergamaan Waaqayyo Addaamitti albeesaa kan inni luqqifate gennata keessatti ture. Egaa albeen gaafa sana ergamaan Waaqaa kiruub jedhamu kan inni Addaamitti akka inni achi keessa hin jiraanne biqiltuu lalistuu sana keessa gennata lalisaa sana keessaati akka inni gadi ba'u kan taasise deebisee albeen yookaan
billaan gaafa sanaadhaa man'ee isaatti kan inni deebi'e immoo gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos isa iddoo dhaaba biqiltuu Geetaa Samaanii keessatti dhufee waa'ee qorumsa isarra ga'uuf kadhate isaan halbeen gaafa sanaa man'ee isaatti deebi'ee jedhu. Kun iccitii guddaadha. Akkasumallee hayyoonni mana kiristiyaanaa Addaamiif Kiristoosiin walitti fakkeessu. Gennata iddoo lalisaa keessaa kan ari'amne badii Addaamiin ture. Jireenya bara baraa gennatatti immoo kan deebine Addaam isa lammaffaa Kiristoosiin waan ta'eef hayyoonni mana kiristiyaanaadhaa iccitiidhaan jechamaan kana ibsu. Maatiiwwan Waaqayyo karaa gara biraa egaa ayyaanni Dabra Zayitii kun maaliif kabajama yeroo jennu guyyaan kun guyyaa itti samiin kuniif lafti kun akka isaan darban guyyaa nuti itti yaadannu, guyyaa nuti itti ayyaaneffannu. Ayyaanni kun guyyaa darbiinsi samiidhaaf lafaa itti ta'u kan itti yaadannu ta'eetu ayyaana guddaadhaan ayyaaneffamna. Maatiiwwan Waaqayyo akkasuma tulluun ejersaa abbaan keenya qulqulluu Daawit mucaasaa Abesaloomiin fonqolchi mootummaadhaa isarratti yeroo inni geggeeffame iddoo itti Daawit baqate kophee isaa ofirraa baasee mataa isaatti wayyaa haguuggate iddoonni itti boo'ee fi iddoonni itti Waaqayyoon kadhatedha. Matsaafa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 15 lakkoofsa 30 irratti jecha kana argina. Akkasumallee gaarri ejersaa yookaan tulluun ejersaadhaa hojii ergamootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 12 irratti akka arginu gooftaan keenya du'a mo'ee edda ka'ee booda iddoonni itti duuka bu'oota isaa wajjin ituu walitti qabamanii jiranii isaan eebbisaa gara samiitti kan inni ol ba'e gaara ejersaa sana gubbaadhaa akka ta'e sagaleen Waaqayyoo nuuf ibsa. Ammas deebi'ee Kiristoos yeroo deebi'ee dhufu kan inni itti mul'atu ammas gaara ejersaa irratti yookaan gaara Dabra Zayit irratti. Raajii Zakkaariyaas boqonnaa 14 lakkoofsa 4 irratti miilli kee tulluu ejersaa gubbaa yookaan gaara Dabra Zayitirra ni dhaabbataa jedha. Kanaaf abboonni hayyoonni mana kiristiyaanaa hafuura qulqulluudhaan yeroo nu barsiisan Kiristoos gaafa deebi'ee dhufu iddoo inni itti mul'atu iddoo kanatti kan isaan jedhan kanaafidha. Maatiiwwan Waaqayyo karaa gara biraa yoo ilaalle gaarri Dabra Zayit teessoo Waaqayyootti fakkeeffamti. Sababni isaa inni kan inni taa'ee osoo inni jiru duuka bu'oonni dhaqanii kan isaan waa'ee dhufaatii isaatiif mallattoon dhufaatii isaa maal akka inni ta'e kan isaan gaafatan gaara Dabra Zayitirra taa'ee osoo inni jiruuti. Gaara Dabra Zayitirra taa'ee osoo inni jiru jechuun maal jechuudha? Abbootiin tokkos akkana jechuudha, tokkos immoo akkana jechuudha jedhanii yeroo hiikan hafuura qulqulluudhaan yeroo nu barsiisan osoo inni taa'ee jiru jechuun hiikni isaa akkana jechuudha. Egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waaqummaa isaa isa ulfaataadhaan foon dhala namaa uffatee jiraachuusaa, foon dhala namaa uffatee inni jiru sun immoo waaqummaadhaan waloomuusaa kan nuuf ibsuudha. Akkuma afaan Gi'iiziidhaan wanabara bayemaana abuhu mirga abbaa isaa taa'e akkuma jennu. Egaa mirga abbaa isaa taa'e jechuun
kan inni ibsu mootummaa isaa, gooftummaa isaa, aangoo qabeessa ta'uu isaa kan mul'isudha. Kanaaf hayyuu mana kiristaanaa keessaa Yohaannis afaan warqee yookaan akka waamicha bataskaanaatti Yohaannis afa warqe kan jedhamu waa'ee kanaa yeroo ibsu akkana jedha. Inni foon haa uffatu malee, inni nuuf jedhee gidiraa baatu malee, inni nuuf jedhee du'ee awwaalamee du'aa ka'u malee, inni akkeenya abbaa isaa wajjin jireenya isaa kan ta'e hafuura qulqulluudhaa wajjin aangoodhaan hayyamaan tokkoodhaa walqixadhaa jedheetu ibsa. Kanaaf osoo taa'ee jiru jechuun mootummaa isaa, gooftummaa isaa ibsa kan jennuuf kanaafidha. Abbaan wangeelaa qulqulluu Yohaannis wangeela isaa boqonnaa 10 lakkoofsa 33 irratti waa'ee kanaa akkana jedha. Ani ilma Waaqayyooti waan ani isiniin jedheef naan hin mormina. Hojii koo ilaalaa natti amana. An abbaa keessa, abbaan immoo ana keessa akka jiru isin hin beektanii hoo jedheetu dubbata. Jechi kun jecha gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos. Egaa kanaaf inni akkeenya abbaa isaa wajjin jireenya isaa kan ta'e hafuura qulqulluu wajjin aangoodhaaf waaqummaadhaan walqixa kan jennuuf kanaafidha. Maatiiwwan Waaqayyo faaruu abbaa keenya Daawit boqonnaa 79 lakkoofsa 1 irrattis ati kiruubeel irratti mootee kan jiraattu jedha. Ati kiruubeel irratti mootee kan jiraattu jedha. Tinbiita Daani'el boqonnaa 3 lakkoofsa 32 irrattis ati kiruubeel irra teessee fageenya lafaa asii gadi ni ilaaltaa jedha. Egaa maatiiwwan Waaqayyo osoo inni taa'ee jiru, gaara ejersaarra osoo inni taa'ee jiru kan jedhu kun hayyoonni mana kiristaanaa hiika kanaan hiikanii nu barsiisu. Maatiiwwan Waaqayyo haala kanaan egaa gooftummaan isaa dhuma hin qabu. Akkuma hayyoonni wa'aalboo maahileeqti lamangistuu mootummaa isaatiif dhuma hin qabu. Mootummaan isaa kan bara baraati. Gaafa sana duwwaa tulluu ejersaarra aangoon taa'ee jiratu hin taane bara baraan Waaqayyo akkeenya abbaa isaa kan ta'e abbaa waliin, jireenya isaa kan ta'e hafuura qulqulluu waliin aangoo waaqummaa walqixxummaadhaan teessoo mootummaa isaarra bara baraan kan jiraatudha. Maatiiwwan Waaqayyo egaa haala kanaan osoo inni taa'ee jiru barattoonni itti siqanii akkana ittiin jedhan mata duree barumsa keenya, mallattoon dhufaatii keetii maalidha? Addunyaan kun immoo kan isheen dabartu yoomidha? Nutti himii ittiin jedhan. Egaa mallattoon sun maalinni? Maatiiwwan Waaqayyo addunyaan kun uumamuu kan isheen jalqabde samiidhaa fi lafarraa eegalteeti. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti Waaqayyo guyyaa jalqabaatti samiidhaaf lafa uume akkuma jedhu. Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 35 irrattis samiidhaaf lafti kun ni darbu, sagaleen koo garuu hin darbu akka jedhu. Haala kanaan egaa bu'urri uumamaa kan inni jalqabe samiidhaaf lafarraati kan jennu kanaafi jechuudha.
Egaa maatiiwwan Waaqayyoo bu'uurri addunyaa kanaadhaa akkuma lafa taate, egaa bantiin ishee immoo samiidha. Warri kan biroon keessatti uumamanii jiran akka meeshaalee mana keessaatti lakkaawamu. Egaa isaan akka meeshaalee mana keessa jiraniitti fudhachuun ni danda'ama. Egaa maatiiwwan Waaqayyo, guyyaan dhufaatii keetii yoom? Mallattoon dhuma biyya lafaas maalin jedhanii barattoonni haala isaan gaafataniin Gooftaan Yesuus Kiristoos deebii isaaniif laate. Egaa deebiin kun deebi'uudhaaf isaan gaaffii kana gaafachuun waan nu barsiisu qaba. Maatiiwwan Waaqayyo, Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 1-4 yoo ilaaltan, duraan dursee Gooftaan waan hedduu dubbateera duuka bu'ootatti. Isa keessaa garuu jecha tokko akkana jedhe, yeroon isaa yeroo ga'u waan an amma isinitti dubbachaa jiru kana gaafa wanti sun raawwatu akkan isinitti dubbadhe ni hubattu jedhe. Egaa duuka bu'oonni Kiristoos gaafachuun isaanii Gooftaan deebii laachuufiinsaa anaaf isiniif barnoota guddaa, ergaa guddaa, of eeggannoo guddaa nuuf ta'a jechuudha. Haaluma kanaan mallattoo itti hime. Mallattoo kana yeroo himu akkana jedhe, maqaa kootiin namoonni baay'een nama dogoggorsan hin ka'u, of eeggadhaa jedhe. Mallattoo lammaffaa, lola ni dhageessu. Addunyaa hundumaa irratti lolli ni ta'a. Oduu lolaa ni dhageessu jedhe. Sadaffaa irratti, sabni saba irratti, mootummaan mootummaa irratti ni ka'a. Baay'inni cubbuu waan baay'atuuf jaalalli namootaa ni qabbanaa'a jedhe. Inni biraan beelli ni ta'a, hongeen ni ta'a, lafti ni socho'a jedhe. Namoonni dabarsanii ol kennu, wal ajjeesuun ni baay'ata. Namni garaa walitti jabaata, jibbi ni baay'ata jedhe. Inni biraan namoonni amantaa isaanii ni ganu jedhe. Dhumarratti raajonni sobdoonni baay'eenis ni ka'u, yoo isaaniif danda'ame warra filataman illee ni goyyomsu jedhe. Maatiiwwan Waaqayyo, egaa wanti dubbatame kun dubbii Waaqayyooti waan ta'eef wanti dubbatame kun raawwachuun dirqamadha. Wantoonni nuyi amma gararraatti caqasne kun hundi isaanii jecha afaan Waaqayyoo keessaa dubbatame waan ta'eef raawwachuun isaa dirqamadha. Egaa yaa maatii Waaqayyoo, guyyaan dhufaatii keetii yoomii? Mallattoon isaa immoo maali kan jedhuuf, egaa mallattoo kana hunda himeera. Guyyaa dhufaatii isaatii garuu guyyaa akkanaati jedhee adda baasee hin dubbanne. Ergamoonni hin beekan, namnis hin beeku. Asirratti egaa wanti nuti beekuu qabnuuf, wanti nuyi hubachuun nurra jiru, wanti amma mallattoo ta'an dhufaatii isaatiif mallattoon kana jedhee Kiristoos waan inni ibse hunduu raawwatamuun dirqamadha. Egaa wanti gara irraatti dubbatame kun akka inni nurratti hin raawwanneef kan nuti ittiin ofirraa dhoowwinu, kan nuti ittiin kana jalaa ooluu dandeenyu qabxiiwwan gurguddaa 4 akka jaalala Waaqayyootti waliin ilaalla. Waaqayyo
abbaan keenya gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos hunduma keenya dubbii isaa kana akka hubannuuf wanti mallattoo dhufaatii isaatiiti jedhamanii dubbataman kun akka isaan nurratti hin raawwanneef Waaqayyo hunda keenya nu haa gargaaru. Maatiiwwan Waaqayyo kana jalaa ittiin ooluu kan dandeenyu qabxiiwwan gurguddoo Waaqayyo kan inni nutti hime, Waaqayyo kan nuuf kenne waan afur jajjaboo walii wajjin ilaalla. Inni tokko of eeggannoodha. Waaqayyo hunda keenya nu haa eegu. Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 5 irratti yeroo laallu isa jalqabaa gooftaan maqaa kootiin raajonni sobduu hedduun ni ka'u waan ta'eef of eeggadhaa jedha. Saboottan Waaqayyo of eeggadhaa, hin ka'u. Maqaa kootiin isin goyyomsuudhaaf dhufu maqaa biraan mini. Hubadhaa maatiiwwan Waaqayyo, maqaa seexanaadhaan mini, maqaa mukaadhaan mini, maqaa bineensaadhaan mini, maqaa namaatiin miti. Maqaa eenyuun dhufu jedhe? Maqaa kootiin isinitti dhufu jedhe. Kanaafuu maqaa koon waan isinitti dhufaniif, maqaa koo qabatanii waan adeemaniif of eeggadhaa maatiiwwan Waaqayyo. Egaa of eeguun kan koof kan keessan jechuudha. Sagalee Waaqayyoo irratti yeroo laallu maqaa Waaqayyootiin kana dura kan ka'an jiru, ammas ka'anii kan jiran jiru, boris immoo maqaa isaatiin kan nama goyyomsuuf dhufan ni jiru. Mee warra kanaan dura ka'an keessaa macaafa qulqulluu keessaa haa ilaallu. Hojii Ergamootaa boqonnaa 5 lakkoofsa 36 irratti yeroo laallu hanga 37tti nama lama argina. Tokko Taawoodaas nama jedhamu, nama Gibxi. Taawoodaas namni jedhamu kun yeroo gooftaan Iyesuus Kiristoos biyya lafaa kanarra barsiisaa ture, barattoota isaaf imaanaa kenne, duka bu'oota isaa addunyaatti erge, gara samiitti yeroon ol ba'e jaarraa jalqabaa kiristaanonni ka'an jala ani Kiristoosii, ani nama guddaadha, ani waan hundumaa gochuu nan danda'a jedheetu maqaa Waaqayyoodhaan nama goyyomsuudhaaf maqaa gooftaa keenya maqaa Iyesuus Kiristoosiin ka'e. Yoo macaafa kanarraa dubbistan namoonni danuun duukaa dacha'an, duukaa girrisan, garuu inni maqaa isaadhaan dhufe malee Iyesuus Kiristoos waan hin taaneef, jiraataa bara baraa waan hin taaneef inni hin bade, warri isa duukaa bu'anis ni bittinnaan. Maatiiwwan Waaqayyo kana qofa miti. Ammas immoo achuma sagalee kana irratti yeroo ilaaltan nama tokko argitu. Yihuudaa nama Galiilaa. Innis akkuma kana ani Kiristoosii jedheetu ka'e. Ani Kiristoosidha ofiin jedhee ka'e. Maqaa Kiristoosiin daldalutti, maqaa Kiristoosiin, maqaa Iyesuus Kiristoosiin nama goyyomsuutti ka'e. Innis hin bade, duuka bu'oonni isaas hin bittinna'anii jedha sagaleen Waaqayyo. Kanaaf egaa Kiristoos maal nuun jedhe? Hin dhufu maqaa koon waan ta'eef of eeggadhaa. Waaqayyo hunda keenya nu haa eegu. Maatiiwwan Waaqayyo amma namatti gufuu kan ta'e maali?
maqaa bineensaan dhufutuu ta'e, maqaa mukaan dhufutuu ta'e, maqaa seexanaatinituu ta'e namni adda baafachuu xiinxaluu ni danda'a ture. Amma garuu kan isaan dhufan maqaa biraan mini maqaama Iyesuus Kiristoosiidhaani. Kanaaf maal jedhe? Maqaa kootiin isinitti dhufu. Maatiiwwan Waaqayyo, egaa har'a kan maqaa Iyesuus Kiristoosiin qabatee deemu hundi nama Waaqayyooti. Amantaa dhugaa qaba jennee madaaluun nama sodaachisa. Kanaafuu maal goonu ree? Madaala sagalee Waaqayyoo irra keenyee dubbii Waaqayyootiin qabnee yoo barnoota addunyaa kana irratti maqaa Waaqayyoon kennaman sana yoo xiinxallirraan kan hafe maqaa isaatiin kan daldalan, maqaa isaatiin kan adeeman danuu waan jiraniif of eeggachuun barbaachisaadha. Egaa maatiiwwan Waaqayyo, wangeela Maatiyos boqonnaa 24 tokkoo kaasnee amma dhumaatti sagalee gooftaan dubbate keessaa tokko qabxii inni jabaan nuyi qabachuun nurra jiru waa'ee of eeggachuuti. Amantaa keessaniif eeggannoo godhaa. Amantaa keessan irratti akka hin dogoggorreef of eeggadhaa. Lakkii homaa miti hin jedhina. Amantii keessan irratti of eeggannoo cimaa godhadhaa. Yaa maatiiwwan Waaqayyo, warri kun warra jaarraa jalqabaa keessa ka'e amma hoo bara dhumaa kana jala yeroo keenya ammaa keessas namoonni maqaa Iyesuus Kiristoosiidhaan amantaarraa nama dogoggorsuudhaaf yaalan ni jiru. Of haa eeggannu. Boris ka'uu danda'u. Of haa eeggannu. Waaqayyo hunda keenya nu haa eegu. Egaa maatiiwwan Waaqayyo, kanaaf waa'ee of eeggannoo kitaabni qulqulluun akkana jedha. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 21 irratti akkana jedha. Yaa mucaa koo, isaan kana ija kee duraa hin fageessin. Waa'ee ogummaa gaariidhaa fi waa'ee of eeggannoo sin gorsa ofirraa hin fageessin. Of eeggachaa adeemi. Of eeggadhu iddoo hundaatti. Ofirraa hin fageessin, of eeggannoo jedhe. Of eeggadhu jedhe abbaan keenya ogeessichi Solomoon. Akkasuma macaafa fakkeenyaa boqonnaa 2 lakkoofsa 11 irrattis akkana jedha. Of eeggannoon nama eega, hubannoon immoo nama golga. Egaa amantaa keessa yeroo jiraannu waa'een of eeggannoodhaa jireenya keenya keessatti iddoo olaanaa qabachuutu irra jira jechuudha. Kanaafidha qulqulluu Phaawulos saboota warra Efesooniin akkana jedhee kan isaan gorse. Egaa akka nama ogeeyyotaatti malee akka nama ogeessa hin taaneetti hin ta'inaa. Deddeebii keessaniif of eeggannoo cimaadhaan of eeggadhaa. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Abaaboo har'aa